Mata duree walaloo koo Hacaaluu Hundeessaa. Hacaaluu Hundeessaa qallaa mudhii soomsaa isa lammiif duullaan nu nyaatan kaleessa maal irraa dubbadhee maalan irraa dhiisaa kichuutti si cabsa yaa qaroo Hundeessaa maddangogne qabda Oromoota keessaa. Jabaa koo dhiira koo yaa dhala Hundeessaa obiraa si dhabee maalan rafee ciisaa onnee gaddaan cabsee qoman na firrisaa leencilma Hundeessaa maayikii tokkittiidhaan diina marrachiisa heenu galaafatan dhiira Amboo keessaa. Guyyaa cubbuu sana dabarsinee dhufne waggaan nu naannofte yoo maara galfanne guyyaa cubbuun latee Hacee keenya dhabne hayyoota jaalannus gaafa harkaa dhabne lubbuu qeerroo danuus gaafa tasa dhabne gaafa Oromoon cabee diinaaf qalama taane waggaa har'aa ture kan akkas salphanne. Jiraannee wal garre warri lubbuun hafne guyyaa Hacaaluu koo osoo yaadin dhabne Oromoo miliyoonni amanuuf rakkanne. Irra laaftuun namaa jabaa galaafatti nu nyaatan Hacaaluu Jawwee sidhaniiti Oromoo adamsuuf walii galaniiti ilmi Kaasaayee fi Daani'el Kibriti duguuggaa sanyiidhaa nurra labsaniiti osoo yaadin kufnaan ka'uu dadhabneeti keenyatu nu gane alagaan maal gooti. Yaa sa'a nyaatte daraartee firaan cubbuun xiqqaaf guddaa si irraa hin maqin imimmaan Oromoo torba si hin bushin ajaawii jiraadhu urgii wal hin argin. Onnee nu cabsite fayyaa hin argatin ajaawii tortori kofaltee miidhagin. Miliyoona boochifte mana gaddaan bahin booyaa fi hiyyummaan mooraa keetiin bahin. Guyyaan dukkanaa'us Oromoon koo cabee diinni nutti kolfus harki keenya dabee hayyoota hidhanii qeerroos meeqa cabe waggaa kana keessa waa meeqa mudanne. Gootalma Hundeessaa kan dhaloota qubee of biraa si dhabuun hee qalbii nu gubee seenaa danuu qabda yoom lafatti baddee gantuus nyaatanis warri garaaf dabe. Haqa kee yoo qarban warri lammiin jibbee kan faayidaa yeroof diinaaf ta'e dibbee qaroo nu jaamsani Hacee koo si dhabe. Hacaaluu Hundeessaan baana kan du'ee diina raasee leencalma Hundeessaa kan dhugaa lammii labsee maayikiidhaan diina raasee isteediyemii sochoosee nafxeenyaa fi wayyaanee aangoorraa hollachiisee geerarsaa fi qarummaan kan lammii onnachiisee kan xiqqaa fi guddaa jaalalaan marrachiise nafxeenyaaf funyoo ta'ee Oromoo gammachiisee Hacee ilma Hundeessaa isa lammii isaa boonsee waanan jedhee si faarsu jechatu na rakkise hees nyaatte gadheen kan sabni abaarraan rabbillee balleesse. Haga fedhe roobus lolaan ol hin dhufu haqa kee dhoksanis gumaan kee hin hafu oolee yoo bubbule ture saa daddafu. Dhiigni Hacaaluudhaa lafeen goota keenyaa haqni Jawaar Maamman lafa kufee nafu abadan gonkumaa irbuun isaaniin kufu. Galatooma.